Waa'ee keessan maalirra jirtanii? Sin galchinaa jechuu jirra Mahammad Bayyaan biratti akkam jette? Ani immoo bara abbaa mana keetti dubartii biraatti fuudha jedhee yaadu jira. Maaliif ati hoo? Ani jaartii isaa ta'uu hin danda'u. Maaliif? Ayi, ani nama isaaf ta'u miti. Inni si filatee miti sirratti aarsaa guddaa kaffalee. Dhugaadha, na filatee aarsaa narratti kaffalee, yeroo dheeraa waliin dabarsinee ni ta'a jennee osoo hin taane hafe. Isaan siif hin galu jettee ni jirtaa Mahammadiin? Itti meetiin hin jira. Na hiiki jettee immoo akkanumatti hin taata biraa fuudhi jetteen. Laa, na hiiki jedheenani ani akka waliin turretti, akka nama tokkotti ani waan si gargaaramuu qabullee anillee namoota wajjin si gargaaree si fuusisnaa jedheeni jira. Maal jeere inni? Inni akka jedhu kana hunda na xaasitee akkana natti taphatte waan hedduu jedhee beekte. Maaliif jennaan, ani isa sobuullee hin barbaadu, kana caala walii hiraarsuullee hin barbaachisu. Dhugaa dubbachuudhaaf, inni kun nama barsiisaadha beekte. Namni waa barsiisu kun immoo tasgabbii barbaada beekte. Inni kun barnoota idilee miti, kan akkanumatti kitaaba irraa miti ka dubbisu, aga tasfiiraatti faa qaraasisaa. Namni diin rabbii qaraasisuuf eeggannoodhaan qaraasisuu qaba, of eeggannoodhaan waan hunda gochuu qaba. Amma irraatus ta'e akka jeeqamu hin barbaadu beekte, ani dhugaa dubbachuudhaaf. Innillee natti himee jira akkati akkas jetteeni bakka egaa hawaasatti himnee fuusifna jechuudha walumaan. Garuu Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hundi ilmaan Oromoo warra as jala jirtan, hundi keessaniitu ulfaadhaa, galatooma. Bakka jirtanitti nagaa fi raamanni Rabbii isin biraa jiraatu isinin jettu. Ani arra booda ajandaa fi yaa'ii miidiyaa kana irratti na hin agartani isinin jechuu barbaadeeti. Ani hedduu Rabbiin kiyyaa fi hedduu kabaja Rabbii kiyyaa fi aalimmanii fi sheekkan kiyya biraa is hedduu dhabaa jira. Sababa ajandaa social media kanaatiif jecha, sababa waa'ee bultii xiyyaatiif jecha maqaa Rabbiitiin isin qabe. Ani waa hedduullee asirratti illee haasa'ullee hin barbaadu. Akkuma Ustaad Kamaal faan jedhanis, Ustaad Kamaal ol deebisaa shabakaa gabbuusa moo dhiifama ol deebise na hasra. Akkuma Ustaad Kamaal faan jedhani ol deebise shabakaa gabbuusa moo ol deebise. Ergadhaa. Akkuma Ustaaz Ustaad Kamaal Kamaal. faan jedhanis, namni tokkolleen yoo namni atiin obboleessa qabdu, atiin obboleessa wajjin dhalattee qabdu, koomentii badduu na jalatti hin barreessu. Maayikii qabadhuun hasiraatis dhiifama wajjin. Kamaalin ol galche. Miira Kamaal keessallee hin jiru, miira keessallee hin galu. Maayikii qabadhuu dhiyeessa sagalee natti deebi'aa jirti. Ustaaz Kamaal lakkoofsa tokko barreeffatanii ol galche. Lammaffaa, waa hedduullee haasa'ullee hin barbaadu. Ani akka nama tokkootitti wilii ajandaa kiyyallee as gubbarrattis namni tokkollee na godhatullee hin barbaadu. Jaalaltinis kennaa Rabbiiti. Nama tokkollee akka nama tuuxanis hin barbaadu. Oromoo, waa takkallee hin dubbatinaa, waa takkallee hin kaasinaa, namallee hin arrabsinaa, namallee hin tuqinaa. Akka nama obboleessa Islaamaatitti, akka nama obboleessa Muslimaa, akka nama obboleessa keessan nama diin barsiisuu yookaan nama diin barachaa jiruutitti aduu borurraa kaaftanii, wallaahi yoo aruuza kiyya, gammachuu kiyya kana barbaaddan taatan, miyyolleen na gammachuu tiyya argullee naani feeti. Kalaas, erga waliin deemnee hanganaan kaayyee jennu taatu, waa takkallee hin dubbatinaadha. Yoo dhugumaan namummaan isinitti dhaga'amtu taatu, ani hedduun miidhame, wallaahi hedduun miidhame. Ammoo garuu shamarran, hadaraa jecha kiyya kana qalamaan illeen taatu barreeffadhaadha. Nama isin jaalatutti hadaraa hin boonina. Nama isin jaalatutti hadaraa hin boonina. Nama isin jaalatu qalbii isaa eega. Hanganuma qofan isin jechuu arbaata. Dubbiin isin dheeressu, waa takka illee hin haasayina, waa takka illee hin Yaa nama guyyaa tokko na arrabsite. Yaa nama barreeffamaa waanaan jettu. Yaa nama gargartee na hamattu. Yaa nama hamtuu tiyya haasaytu. Yaa nama barreeffamaan waa'ee tiyya sa'aatii 24 ajandaan na godhattee anarraa haasaytu, ana hamattu, hamtuudhaan na dubbattu. Yaa nama guyyaa tokko dayyuu sanaan jettu. Yaa nama guyyaa tokko jechan taane waan an jettu. Dhiifama sii godhetan jira. Maaliif jehennaaniif guyyaan du'u hin beeku. Guyyaan duniyaa tanarraa deemuu hin beeku. Bakka itti dhuftee dhiifama na gaafattullee hin jiru. Akka ati fuula Rabbiititti guyyaa qiyaamaadhaa akka narraa hin rakkanneef jecha namni guyyaa tokko dhuftee waa naan jettu, namni guyyaa tokko na arrabsitu, namni guyyaa tokko jechaan na xuyxu, na hamattu, bakkuma jirtutti dhiifama sii godheetan jira. Bakka ati jirtutti dhiifama sii godheetan jira. Yaa obboleessa kiyya sababa ati jechaan na xuyxeetiin, sababa jechaan na arrabsiteetiin, Rabbi sin qabinii dhiifama sii godheetan jira. Lubbuun ilma namaa tuni watusbihu maala ahyaa'i watumsaa maal amwaati ka jijiru wajjiin bariisifatteeti ka du'ee wajjiin galgalatti dhiisifatta. Watumsaa maal ahyaa'i watusbihu maal amwaati nama lubbuun jiru wajjiin nagaan oolteeti nama lubbuun du'ee wajji warra qabriititti bariisaa lakkaawamta. Guyyaa san guyyaa kanan du'aan beeku guyyaa kanan duniyaa irraa deemaan beeku. Aboo Rabbi sababa gartee ati na arrabsiteetiin Rabbi siin qabini. Aboo Rabbi gartee dhiifama si godheetan jira. Bismillaahi Rabbiin ni dandahaa dhiiraa fi dhalaa guddaa fi xiqqaa warra na hamatu warra na arrabse warra waa naan jedhu hunda isaaniitu yaa Rabbi kiyyati dhiifama godheetiif hin jira yaa Rabbi kiyya dhiifama godheetiif hin jira yaa Rabbi dhiifama godheetiin jira yaa Rabbi kiyya dhiifama isaaniif godheetiin jira nama na arrabse nama na hamatu nama waa'ee koo ajandaa godhatu nama yaa Rabbi kiyya ati gartee na hamatu kulli isaanitu yaa Rabbi yaa Rabbi dhiifama godheetiif hin jira yaa Rabbi kiyya dhiifama godheetiif hin jira yaa Rabbi kiyya ani immoo kheyrii yaa Rabbi waan qabu waa Rabbi kheyrii waan jamaa hunda walitti naa qabe hamturra yaa Rabbi na eewal sharrirra yaa Rabbi na eewal yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi yaa Allah yoon guyyaa tokko nama qalbii cabsee jijiraadhe yaa Rabbi ani illeen dhiifama naa godhe yaa nama an guyyaa tokko jechaa waa siin jedhee si arrabse yoo jiraatte sagaleen tiyya si bira haa geessu akka dhiifama naa gootu ani immoo warri na arrabsitan warri waan aan jettan kulliin keessan dhiifama isinii godheetan jira kulliin keessan akka Rabbi gartee sababaa isin na arrabsitaniitiin Rabbi isin hin qabne akka dalagaan teessan isin jalaa habaa mansuuraan ta'an akka wanni isin carraaqqattan kulliin isin jalaa habaa mansuuraa akka hin taane ani dhiifama isinii godheetan jira dhiifama isinii godheetan jira aboo namni gartee na arrabsitu kulliin gartee dhiifama sii godheetan jira ammoo akka walii nama hin arrabsine irraa of eegi akka walii hamtuudhaan nama.